Kulluhu khuluq. Hammuma amalli kee bareedaa, hammuma ati diiniin bultu, hagguma adeemsi kee bareedaa, hammuma ilaalchi kee bareedaa ta'u, amantiin tee jabduu taate. Wanni lamaan wal qabataadha. Namni iimaanni isaa jabaa ta'e, haalli isaa ka zaahiraa kun fokkatuu hin danda'u abadan. Namni zaahirri isaa fokkate, iimaanni isaa jabaa ta'uu hin danda'u. Adaraa akka hin dogoggorre. Yeroo garii waa hedduu ragaa godhan. Dubbiin waa gubbaa tanaami. Akka afaanii kana nan laalin, zaahira kiyya kana hin laalin, an qalbiin tiyya saafiidha jeeje. Keeysi kiyya, garaan kiyya qulqulliidha, Rabbi na argaa, zaahira kana nan laalinii hin dogoggorin. Al-mar'u min waraa'i lisaanihi. Ati arraba kee booda jirta. Arrabni kee kun waan ati taate si himaa jira. Hujiin tee ta zaahiraa tun waan ati taate si himaa jirti. Waan silaa namarraa dhokate san. Waan Rabbi malee namni hin beeku ati jettu san hujii tee tanaatu himaa jira. Namni laa yastaqiimu iimaanu abdin hattaa yastaqiima lisaanuhu. Iimaanni nama tokkoo sirraa'uu hin danda'u, adeemsi isaa ka zaahiraa kun, haasawni isaa, hujiin isaa, akkaatan isaa hamma sirraa'utti iimaanni namtichaa sirraa'uu hin danda'u jedhan Nabi aleyhi salaatu wassalaam. Keessaa fi gubbaan namaa wal qabataadha. Iimaanaa fi aqiidaan wal qabataadha. Iimaanaa fi tawhiidni, tawhiidaa fi naamusni wal qabataadha. Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa Tawhiida ajaje, Waquuluu linnaasi husnaa walkalimatu xayyibatu sadaqa. Rabbii santu subhaanahu wa ta'aalaa haala kanatti ilma namaa ajaja. Fahusnul khuluq diinu rabbil aalamiin. Haalli namaa diinin toluun, adeemsi namaa bareeduun, ejjannoon namaati fi kaayon namaa toluun diinirraahi jedhaniin. Diin rabbal aalamiin subhaanahu wa ta'aalaa. Tanaaf Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nabiyyii isaa haalli bareedan Rabbiin nabi Muhammad ittiin fakkeeyse, wa innaka la'alaa khuluqin aziim. Ati haala ulfaatarra jirta. Haala bareedarra jirta. Rabbii guddaan subhaanahu wa ta'aalaa samii fi dachii uume, haala bareedarra jirta jeeni nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam. Haala bareedaa san ka Rabbiin isaaf kenne san akka nuti itti hidhannu nu ajaje Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, wa fii rasuulillaahi uswatun hasana. Hidhannoon bareedduun nabi keessatti akka nuu taate, adeemsa isaa keessatti, ibaadaa isaa keessatti, tawhiida isaa keessatti, hawaasummaa isaa keessatti nama haalaa fi amala isaa laallannu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuu godhe subhaanahu wa ta'aalaa. Haalli nama muslimaa toluun, haalli nama Rabbitti amanee bareeduun sifatu ibaadillaahi almuttaqiin. Sani bifti nama Rabbitti amanee kana. Namni Rabbitti amane bifti inni qabaatuun qabu bifa kana. Kanaan sadarkaa Rabbi biratti ol namaa fuudhama. Rabbi biratti ilmi namaa darajaa arkachuu dandaya. Kanaani hamileen namaa guutamti. Kanaani akkaatan namaa tola. Innal mu'mina layablughu bihusni khuluqihi darajata saa'imil qaa'im. Namni muslimaa tokko sababuma haalli isaa toluuti, adeemsi isaa toluuti, zaahiraa fi gubbaan isaa bareedutiin darajaa nama halkan dhaabbataa bulu, ka guyyaa soomanaan oolu kan furre darajaa san dhaqqaba ja'a nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Haalli bareedaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti nu ajaje aayaata tokko keeysatti walitti haqaale Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Aayaatuma gabaabaa tokko, jecha sadii bira kan dabarre jiruu fi jireenyi, oolaa bultinni, adeemsaa fi iimaanaa fi amantii teenya hunda Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa walitti haqaare. Faqaala subhaanahu wa ta'aalaa, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jaahiliin. Aayaata sadeen kana keessatti haala bareedaa tokko hawaasummaa qabu ilmi namaa irra jiraachuu qabu, khudhil afwa, dhiifama godhuun amala kee haa ta'u jedhe. Dhiifama godhuu danda'uu qaba. Darajaa mana keetirraa kaatee, darajaa maatirraa kaatee, ilmaan keetii fi warra keetirraa kaatee, hawaasa itti wajji jirtuu fi namoota wajjin jiraattu, ka wajjin hojjettuu fi haala hunda keessatti dhiifamni akka haalaa fi amala kee ta'u, irra namaa dabruun, laaffiftee laaluun, dhiifama godhuu danda'uun akka haalaa amala keenya ta'u Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nu ajaje. Aayaanni kun hoggaa bu'e, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'arid anil jaahiliin. Haala guddaa hawaasni qabaatuu qabu. Hawaasni anaaniyyummaa, ana malee jechuun isa keessa jiru. Akka nan jee maleen taatuun keessa jiru. Waan je'e irraan deebi'uun keessa jirtu hawaasa ta'uu hin danda'u. Isan fakkaata malee abadan hawaasa ta'uu hin dandeessu. Akki ati jette sin ta'u, akkuma Rabbi jee qofaa ta'a. Dhiifama godhuun amala kee ta'uu qaba. "Maa haadhaa yaa Jibriil?" Maal jechuudha ergaan ayata kanaa jee Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. "Yaa Muhammad, inna Allaha ya'muruka an tu'xiya man haramak wa tasila man qaxa'ak wa tu'xiya man mana'ak." Bar Rabbii si ajajaa jira, yaa Muhammadoo. Wanni Rabbii ayata kana keessa si ajajaa jiru, nama si mure akka maxxansitu, nama si dhoorkateef akka kennitu, nama si dallansiiseef akka dhiifama gootu Rabbiin si ajajaa jaa Rabbiin nabii keenyan alayhi salaatu wassalaam. Idan akkaataan bareedaan adabaa fi naamusni namni aqiidaan isaa dhugaan tolte irra jiraachuu qabu, dhiifamni haala amala isaa ta'uu qaba. Khudhil afwa kana wasfahi safha aljamiil, irra dabriinsa bareedaa irra dabri jaa Rabbiin nabii keenya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haalli kun gaafa amala keenya ta'e, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irra sii dabra. Yoo irra dabarte, irra sii dabra. Tokko kana. Wa'mur bil'urfi, kana haalli bareedaan namni toltuu wal ajajuu qaba, hamturraa wal dhorkuu qaba, dogoggora walii sirreessuu qaba, wallaalaa fi barsiisuu qaba, dagataa isaa yaadachiisuu qaba. Xabi'aa ummata Muhammad, warra Nabi Muhammaditti amaneeti. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilma'ruufi wa tanhawna 'anil munkar. Caalaa ummata kanaa ta'ee wanni itti galmeeffamne sharxii tanaan: hamturraa dhoorkuu, toltutti ajajuu. Hamma humna teenyatti, darajaa maatirraa kaafnee ilaa hawaasummatti, ilaa dowlatti, toltutti ajajuu fi hamturraa dhoorkuun xabi'aa nama muslimaa tahuu akka qabu. Wa a'rid anil jaahiliin, wallaalaa jala laalin jiru. Nama jechisaa hammaate, nama adeemsisaa hammaate, namni dogoggora keessa bu'ee waa beekaan je'amutu wallaalaa kana jala laalinii jedhan. Kana kuni bu'ura hawaasni muslimaa irra jiraachaa ture. Umar bin Khaxaabiin dallanee guyyaa tokko namtichaa tokko alaa kaseen, "Aboo Umar bin Khaxaab, ati nama waliin qixxeessitu, haqa nama jidduutti hin dalaydu, hawadummaa qabda, hamma fira keetii malee hin gartu." Waanuma amma jedhan kana Amiir al-Mu'miniin fuula dura dhaabbatee jeetu. Jechi inni jedhee fi Umar ammoo samii fi dachii adda fagaatan. Umar namni waan biroollee yoo komate, waan akkanaatiin Umar hin komatu. Hawaasni illee hin fudhatu. Jaarsi warra gammoojjii dhufe, warra oduu guuruu malee humaa quban qabu. Dhugaa fi dhara adda baafachuun dalagaa isaatiimi, taargaa maxxansuu maleetu. Nama dhibuu beeki, mana teessee taargaa maxxansuun laa irra laafaan hojiidha, taargaa namaa kennu. Irra laaftuun hojiidha. Odoo buna birciqqoo takka hin dhuyne ta dalaguu dandeessu. Kaan faarsitee kaan arrabsuudhatu. Bakka feetee taa'i, afadhu, ciqilfadhu, arrabsi, faarsi. Bishaan illee dhuguu sin haajamsiisu beeki beekaa. Bishaan illee dhugutti sin haajamsiisuun je itti ooltee itti bulta. Irra laaftuu hojiiti beeku. Kanaatu hojii teenya tahe kana dalagaa guddaan. Idaa araada Allahu halaaka qawmin manahahumul jidaala wa mana'ahumul amal. Akkana jedha Imaamul Awza'iin rahimahullah. Ummata tokko hogga Rabbi isa balleessuu deemu, moromaa jidduu dabree darbee hujii jidduu fuudha jedhu. Hujiin hin jirtu haasawa malee. Hujiin hin jirtu haasawa malee. Kuni karaa laafaadha. Umar bin Khaxaabin dhufee waan alaa ja'an san itti maxxanse namtichi fuula dura dhaabbate. Ni aare Umar bin Khaxaab. Fuulli isaa kun xiqqo malee hidda baasuu ka'e jedha. Namtichi tokko kan isa bira taa'u, "Yaa Amiira al-Mu'miniin, inna Allaha ta'ala subhaanahu wa ta'ala yaquulu li nabiyyihi khudhi al-afwa wa'mur bil-'urfi wa'a'rid anil jaahiliin." Rabbiin Nabi Muhammadiin akkana jee, wallaalaa jala laalin jee, wa inna haadhaa min al-jaahiliin. Namtichi fuula dura dhaabbatee taargaa siin maxxanse kun jaahila Rabbiin jee san irraa jee. Achuma dhaabbate jedhama. Wa kaana waqqaafan inda kitaabillah. Akkanaan bule hawaasni sun. Ajaja Rabbi irra dhaabbachaa bule. Waan Rabbiin jaalatu hojjechaa, waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irraa dhoorke irraa dhoorkamaa bule. Haalli kun haala amala keenya ta'uu qaba. Dhiifama godhuu danda'uu qaba. Yoo namni sirra ejjete, irra dabruu danda'uu qabda. Hawaasummaan akkana malee hin ijaaramu. Dhiifamni jiraachuu qaba. Taargaa maxxansuun amala namaa ta'uu qaba. Amala namaa ta'uu qaba. Irra laafaa hojii waan ta'eef. Waan dandeeyse godhi, waan daddabde dhiisi. Akkana xabi'aan nama muslimaa. Ta dandeeyse dubbadhu, tan taane dhiisi. Arrabni namaa ajajama, harki namaa ajajama, qalbiin namaa ajajamtuudha. Inna sam'a wal basara wal fu'aada kullu ulaa'ika kaana anhu mas'uulaa. Ijji, qalbiin, gurri, hundi arraanni namaa waan hojjate irraa ni gaafatama jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Inna ad-diina al-qawiim wal-iimaana ar-raasikh, iimaanni jabaan, diin namaa jabaan, caasimatun min danaayaati al-akhlaaq, haal diin bareedaa namtichi qaba jechuun haala fokkatarraa nama dhoorku. Haala fokkatarraa namtichi dhoorkamuun, hujii fokkatturraa dhoorkamuun, adeemsa fokkatarraa dhoorkamee namticha deemu yoo garte diin namticha kanaa jabaa tahuu achirraa beeytan. Namtichi dalaga bocol tahuun, hujiin isaa hujii bocol tahuun, adeemsi isaa adeemsa bocol tahuun iimaanni namtichaa iimaan qalalaw tahuu nama agarsiisa. Waa takka adda hin bahu jarri lamaan kun. Jarri lamaan kun adda bahuu hin dandahu duuba. Kana wanni qaceellotti hubachuu barbaachisu. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa hedduu maqaa iimaanaatiin gabroottan isaa yaama. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu. Qur'aanni hoggaa laalte haala akkanaa isa keessa jira. Aayaata nidaa'a kana, lallaba Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa, kan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabroottan isaatti lallabu, maqaa iimaanaatiin, ulfina iimaanaatiin, yaa gosa tana, yaa lammii tana, yaa warra biyya tanaa osoo hin ji'in maqaa iimaanaatii fi maqaa kufriitiin yaama Rabbiin hawaasa tana. Garuma lama duniyaa tana gubbaa qaba. Garee takka ta Rabbii bulte, garee takka ta Rabbirraa ala bulte, garee lamaan tanaa jira. Garee ala baate hogga yaamuu fedhu, yaa ayyuhalladiina kafaruu ja'an. Garee immoo miseensa taate yaamuu hoggaa fedhu, yaa ayyuhalladiina aamanuu ja'a. Biyya, gosa, gandummaa takkallee hin qabu Qur'aanni duuba. Lallabni Rabbii iimaanaa fi kufriidhaan hawaasni adda bahe, warra Rabbii bule, warra faallaa tahe. Yogga iimaanaan nu yaamu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa eega kabajaa fi iimaana gonfatiinsa guddaa kana nuu kenne booda ajajnichi booda dhufu ajaja haala bareedaa, ajaja hawaasummaa kanatti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nu ajaje. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qawmin asaa an yakuunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in asaa an yakunna khayran minhun walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bil alqaab. Eega maqaa iimaanaa nama gonfachiisee booda hawaasummaa bareedu sana eega. Laa yaskhar qawmun min qawmin, wal hin tuffatinaa, walirra hin ejjetinaa, ija olaantummaa fi gad aantummaan adeemsa kanaan hin bobba'inaa, hawaasummaan akkatti hin ijaaramu. Darajaa takka tarraa gadii, takka ta jiddu galaa, takka tarraa olii, warra ol aanu, warra jidduu, warra irraa gadii. Iimaanni akkana hin qabu. Namni Rabbitti amane hundi tokkicha. Inna akramakum indallaahi atqaakum. Wanni Rabbi biratti adda si baasu sodaa Rabbiitii fi iimaana. Maqaa iimanaatiin nu yaame, laa yaskhar qawmun min qawmin jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Iimaanni amannee fi hujiin amma itti nu ajaju walitti hidhaa akka taate. Xabi'aan nama tuffatu, xabi'aan nama irra ejjatu, haala amalli akkanaa ka uf tuulummaa xabi'aa nama Rabbitti amanee miti. Wa yuzakkiihim, wanni Rabbiin nabi Muhammad qalbii nama amanee qulqulleessu uf tuuluu, boona, olaantummaa, waan je'amurraa qalbiin namaa dura saffeeyyamuu qaba. Namni Rabbitti amane hundi tokko akka tahe yaada walii fudhacha. Ilmi namaa tokko guutuun hin jiru duniyaa gubbaa. Hin uumne Rabbiin. Anbiyoota warra Rabbiin deeggarsa isaanii kenne uf bira tika isaatiin isaan tiise. Warra san qofa hawaasa keessatti olaantummaa fi cimina Rabbi isaanii kenne. Akkasuma wajjiin hawaasummaatti isaan ajaje, Washaawiruhum fil amri fa idhaa azamta fatawakkal ala Allaah. Anbiyuma wahyiin irra buusan akka mariinsaa hawaasa wajji taatu, waan wahyii Rabbi biraa murtiin isiin bu'in, waan hawaasni irra wal qabatuu qabu takka keessatti anbiyaan akka Rabb ummata isaatiin mariyatutti ajajame. Hawaasni akkana. Wal jaaraa deema. Namni guutuun hin jiru. Namni wal guutaa deema. Namni namaa ni nama. Kophaa nama hin ta'u abbaan fedheehu. Hawaas diin kana akkana jaare Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Ka namni wal jaaraa deemu, ka wal guutaa deemu, ka wal sirreessaa deemu, ka walii bareechaa deemu uume malee namoota muraasa harka waa hin kaa'ame hin jiru. Rijaalu diin ka ja'an Islaama biratti himi. Abbootii diin, abbootii amantii ja'amee ka kophaa yaamamu hin dogoggorin, amantii Islaamatii himi ka qabu. Isin hundi abbaa diini. Namni Rabbitti amane hundi abbaa diin saati, abbaa diin kanaati. Namni hawaasa kana keessaa diin beeku hin jiru jechuumi. Hawaasni kun wal guuta. Ka dura jiru sunis, ka booda jiru sunis, ka gabbiinaa dhaabbatu kun, ka kursii gama boodaa taa'u kunis hundi markaba tokkorra wajji jira, jiruu takka wajji jaaraa jira. Yoo namtichi gabbiinaa jiru sun dogoggore, ka makiinaa gama boodaa jiru sunis wajji halaaka seena. Idhan markaba tokko dhiibaa jirra, markaba tokko gubbaa wajji jirra, markaba tokko gubbaa bahar wajji yaabbanne. Akka markabni kun bishaan kanarra gama cehuuf tokko tokkoo keenyarraa gahee eegamtuutu jira akka markabni kun gama bahuuf, bahar kanarra gama cehuuf. Idhan markaba kana keessa jirra. Markaba duniyaa jedhan kana keessatti argamna. Wal gargaaruu fi rahmanni markaba kana ceesisuudhaaf dirqama taatu. Wanni Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa aayaata kana keessatti nu bayyanse, namni Rabbitti amane tokko adeemsi isaatis bareedaa ta'uu akka qabu, ir'inni tokko, qaawni tokko, banaan takka ta naamusaa fi adaba namaa keessatti argamte akka iimaana namaa tuyxu beekuu barbaachisa. Banaan takka, ir'inni tokko ka iimaana namaa, aqiidaa namaa keessatti argame haalaa fi amala namaa akka inni dhabamsiisu yoo'aawuu ir'isu beekuu nu barbaachisa. Farrajulu alladhii yakzibu fi aqwaalihi wa af'aalihi laysa saadiqan fi iimaanihi li'anna alkadhiba yahdii ila alfujuur wa inna alfujuura yahdii ila annaar. Namni jiruu isaa keessatti kijibu, hujii isaa keessatti kijibu, adeemsa isaa keessatti kijibu, jecha isaa keessatti kijibu, Iimaana Rabbitti amane keessattillee ka sobu, ka iimaanni isaa dhugaa hin tahin, iimaanni isaatuu soba ka tahe, namtichi kun dhugumatti soba kanarra namni ijaarama. Dhugatti nama iimaanni isaa guutuu tahuu hin danda'u. Asirraa beekuu qabna. Li'anna Nabi akki jedhu sallallahu aleyhi wa sallam, iyyaakum wal kadhiba fa inna al kadhiba yahdii ila al fujuuri wa inna al fujuura yahdii ila an naar. Sobarraa fagaadhaa. Hin kijibin. Cubbuu sobarraa fagaadhu. Sobni akka amala kee hin taane. Sobni karaa jallinaan nama qaceelcha. Kijibni karaan isaa karaa jallinaati. Jallina booddeen isaa ibidda jedhan Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam. Kijibni guyyatti ka namaa dhufuu jira ka maslahaa wahiitiif kijibnee karaa dabarru. Halaal jechuu kiyyaa mii bar itti oollaa bar kan madhoysinee itti teenye malee ittuma oollaa bar. Hoggu 100 guyyaa kana kijibnee dildila tokko ceena. Bira dabarraa boru Rabbitti namni astaghfirullaalleen Allahu a'lam. Rabba tokkichaaf beeka. Kijibetti namni beekuu hin jirutu. Li'annahu hujii ta'e. Yeroo takka kunii bira dabranii beeki ka guyyaa tokkooti fala qaba. Kijibni umrii akka jiru beeyta. Sansalanni yoo si qabe ka si jalaa hin hafu. Eega guyyaa duraa kijibaan galmeessite umrii kijibaan deemuu qabda. Sansalata kana keessaa luqqaatee gama Rabbii deebi'uun ee miskiina wallaah. Hamma samiin fagaattu namarraa fagaatan. Sansalata eega takka seente hawweensa xarafa kanaan seentee karaa achi aanuun hanga baatutti gama gama laaluu hin dandeessu. Umrii tee sobaan jaarte. Karaan sobaan dabran galuun nama dhiba jedhan afaan Oromootiin. Yoo afaan ka sii galu taate. Karaa sobaan achi dabarte as deebi'uun si dhiba jedhan. Sobaan jiruu jiraanne tana fuula Rabbiitiin dhaabbachuu hin dandeessu akkasitti beeki. Soba namni qabu, kijibaan jiruu isaa keessa jiraatu, hujiin isaatii fi jecha afaanii qofaa fi hujiin isaa soba taate, nama Rabbi biratti iimaanni isaa guutuu tahuu hin dandahu. Kana haalli shari'aan itti nu ajajju. Eega nama dhugaan Rabbi amane taate, eega aqiidaa qabaate, haalli fokkataan kun namarraa jirjiiramuu qaba. Warrajulu alladhii yu'zii jaarahu, namni oollaa isaa azaa godhu, oollaa isaa hamtuun darbatu, oollaa fitnaa godhu, akka gandaattis ta'e, akka hawaasummaatti ta'e, akka oollaa, oollummaa wajji jireenyatti Rabbiin oollaa godhee wajji si jireessu jiraachise hundaa'uu, namni nama kana azaa godhu iimaanni nama kanaa sirriidha jechuun hin danda'amu. Odoo iimaanni namaa kana sirrii ta'e aayaata kanatti silaa hadiisa kanatti dalaga. Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam, wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'minu man laa yu'minu jaaruhu bawaa'iqahu. Wallaahi hin amanne, wallaahi hin amanne, wallaahi hin amanne hoggu sadii jedhe Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam. Maali namumti kun yaa ergamaa Rabbi? Namni oollansaa sharrii isaa ofirraa hin amanne. Namni hawaasni isaa sharrii isaa ofirraa hin amanne, dhiiroo yoomuma nu diiga, dhiiroo yoomuma balaa na fida, yoomuma na fonqolcha, yoom sharrii natti uuma, yoom fanjiin inni awwaale tun natti dhukkaati, namni ifirraa eegu abadan namni kun hin amanne hoggu sadii kakate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaa jama'aatal muslimiin! Al-mu'minu man aminahu nnaasu alaa amwaalihim wa dimaa'ihim. Nama mu'minaa jechuun nama namni isa amane horii isa irratti, ruuhii isa irratti, naamusa isa irratti. Nama naamusa namaa hin tuyne, horii namaa hin tuyne, kabajaa namaa hin tuyne, lubbuu namaa hin tuyne, namni hundi irraa amanee nan tuqu gama isaatii hamtuun nan geessu je'ee nama namni amaneetu iimaana qabaa je'a. Man aminahu nnaasu alaa amwaalihim wa dimaa'ihim wa a'raadihim. Kuniree haala aqiidaa wajji adda bahuun taane. Haala tawhiida wajji adda bahuun taane. An nama tawhidaati oollaan azaa godhu. An nama tawhidaati nin kijiba. An nama tawhidaati nin sakkaba. An nama tawhidaati nin farada. Dubbiin lamaan wajjiin hin deemtu bareechii beeki kana.